Chafin gabasa man hoji auditramu mich oromia baraku malamaf kudashani ya atif ilale tinjra. Hoganan man hoji auditramu mich oromia obo tafari wan difraw gabasa esanin argan wan auditi herrega baro tandarbani malak an akadibu afyan itiken nameture kan akakafalti chalma basi seran ala kufam herrega gali gibra taksi gali her inan sasababu himani tinjra. Man hoji baraku malamaf kudafukaisat auditi taan ribafuri jatamitok argan auditi gaba fami irrat tarkamfi furachu isani hordofi mirkanesuf karor fami kesan. Manneen hojii 450 597 tuqaanjaa hordofuun danda'amee jira. Haaluma kanaan argannoowwan odiitii hereega barootaan darban maallaqaan akka deebi'u yaatti itti kennamee ture kan akka kaffaltii caalamaan kaffalame baasii seeraan alaa kuufama hereega galii gibiraa fi taaksii galii hir'inaan sassaabame ilaalchisee manneen hojii 311 keessatti hordofii geggeeffameen qarshiin biliyoona 1.35 keessaan qarshiin miliyoona 566.454 kan deebi'e yoo ta'u kan hafe 455.9 irratti tarkaanfiin kan hin fudhatamne ta'uu mirkanaa'eera. Manneen hojii 288 keessatti hordoffii gaggeeffameenis birrii biiliyoona 1,900,000 fi 1,800,000 argame keessaa birrii 600,000 fi 1,780,000 kana jechuunis harka 34.19 kan deebi'e ta'uu himaniitiin jiru. Tarkaanfiin osoo hin fudhatamiin kan hafe immoo harka 69.81 ta'ullee obbo Tafariin eeraniitiin jiru. Argannoolee herreegaa baasii walitti qabaman ragaan akka itti dhiyaatu yookaan maallaqaan akka deebi'u dhaaf yaanni odiitti itti kenname manneen hojii 364 keessatti birriin biiliyoona 1.39 hordofame keessaa birriin biiliyoona 3.24 harka 43.84 irratti tarkaanfiin sirreeffamaa fudhatamee jira jedhan. Kanaaf harka 56.15 irratti tarkaanfiin kan hin fudhatamne yoo ta'u waliigalaan birriin biiliyoona 3.92 harka 42 irratti sirreeffamni taasifamus himaniitiin jiru. Manneen hojii 368 keessatti qarshiin biiliyoona 7 hordofame keessaan qarshiin biliyoona 6.97 irratti tarkaanfiin sirreeffamaa fudhatamee jira. Kan hafe 1.17 irratti tarkaanfiin kan fudhatamne ta'uu mirkanaa'eera. Akka waliigalaatti karoora qabame biliyoona 8.4 keessaan qarshiin biliyoona 7.87 akka sirreeffamu ta'eera. Hordoffii hojii irra olmaa yaada odiitii ilaalchisee kan bara darbee qarshii biliyoona 3.942 tarkaanfii irratti fudhatamee ture waliin yoo madaalamu kan bara kanaa qarshii biliyoona 3.441 caalamaan tarkaanfii irratti fudhatamee jira. Hordoffii odiitiin raawwiif naannoo bara 2005 geggeeffame keessatti argannoowwan mul'atan irratti tarkaanfiin barbaachisu fudhachuu isaanii mirkaneessuuf manneen hojii 17 irratti hordoffiin geggeessuun yaada fooyya'insa gabaasa odiitii kennameef irratti manneen hojii 16 ta'an 5.95 tarkaanfiin kan fudhatan. Hordoffii fi hojiirra oolmaa yaada odiitii irratti manni hojichaa xiyyeeffannaa addaatiin kan hojjetu ta'us himameetiin jira.